Kan hojii hin qabne jedhani dhangalaasee funaana jedhani. Dheengadda na qarfee jechuudha. Dhaqee isaa artificial qeensa hojjetadhee hin beeku. Artificial qeensa hojjetadhee arra waan inni na godhe isinitti agarsiisa. Dhugaa Waaqayyoo ilaalaa isin kana. Agartanii, qeensa kana, qeensa miila kootii kana natti buqqisee, utuun deemu wayyaan na qabee qeensa koo muluu natti buqqisee godoloo ta'ee hin jira laa, dhugaa Waaqa jiraata. Marfee naa kennanii jiru laa, marfee hin fayyi taanaan jedhan. Infection sitti ta'a marfee yoo warraan natti himanii jedhanii akka kana ta'e galee. Namoonni artificial fayyadamtan, daraa gooftaa of eeggadhaa, miilluma isa qabdan hin fayyadamaa, dhugaa Yesuus Kiristoos. An dogoggora koo kana hubadheera, kana booddee immoo bareedinuma Waaqayyo naa kennee nan bareedaa, isin jaalladha. Nagaan bulaa.